Gaachanni sirnaa nageenya naannolee eegsisuu keessatti gahee olaanaa qabu. Kutaaleen hawaasaa miseensa gaachana sirnaa ta'an godina Harargee Bahaa bulchiinsa magaalaa Baabbilee gaachana sirnaa leenjiuun qaamolee nageenyaa waliin qindoofne nageenya magaalaa keenyaa eeggachaa jirra jedhan. Sirna eegumsa ni eegganna. Araddaa duwwaa keessa jirra. Araddaa duwwaa takka. Akkasii gaachanni sirnaa gaanta 4 qaba. Tiimii 12 qaba. Akkasitti bobbaana jechuudha. Akkasii biyya teenya eeyina. Gaachana sirnaa jaamna. Gaachanni sirnaa kun eega nu jaaranii asii bituu galgaluu araddaa duwwaa takkaatti walitti qabamne hoogganaa araddaatii wajjin humna nagayaa Mama Barqalleefaa wajjin karaa poolisiitiin Afwarqii wajjin hoogganaa keenya cufaanuu akkasiin nu ramadanii. Gaachana sirnaa jedhamuun hojii nageenya kabachiisuun hojjetan kunneen qaamolee nageenyaa waliin qindaa'uun namoota fuula haaraa ta'e qorachuuf kan humna isaaniitii oltee seeratti dhiyeessaa jirraa dubbatan. Fuula haaraa fa'aa waan adda addaa magaalaan teenya waan itti beekamtu nageenya kan isiin nuuma beetanii nageenyaan baay'ee beekamti. Waan xiqqaas keessa hin jiru fuula haaraa ni eeyna kallattii mootummaa jala deemna hundinuu jechuudha. Akkasitti dalaguu jirra. Rakkoo Baabbilee keessa jirtu cufa warra hattuu mana cabsitu haa ta'u, nama haree dhufu haa ta'u, shanee haa ta'u, hiwaata haa ta'u, cimfanyaa haa taatu waanuma mootummaa tana diiguu barbaada. Cufaa'u odoo kiristiyaana hin jenne, odoo islaama hin jenne tokko taanee gaachanni sirnaatis gosa cufarraa wal keessa jirra jechuudha. Akkasitti harkaan fiiqooytu galgaluu fuudhachaadhaa jirra. Baabbilee keessatti mixii takka taasiseen ta'uuma qabna hogguma san. Jiraattonni magaalaa Baabbilee akka jedhanitti taanaan gaachanni sirnaa leenjii erga hojiitti galee qaamoleen nagaa booressan hin jiranii hannis hirrateera jedhan. Gaachanni sirnaa eega dhufe hattuun magaalaa keessa deemtee waa fuutullee dhabamte jeetii yaada. Nageenyi boora'uu dhiisiiti hattuun magaalaa keessa deemtee waa fuutullee dhabamte jechuun yoo dhabamte illee cufaa xiqqaatee jechuun hin danda'a. Kanaaf gaachanni sirnaa erga dhufe. Haala sarara gartee waan gaariidha kun waan nageenyaaf barbaachisaadhaati mootummaan yaade kana galan irra biyya ga'u durarratti lamma isaa mootummaa waan kana yaadee fide gaachana sirnaatii fi kana waa'ee uummata nageenyaatti hojii wal qabsiise baay'ee galatoomaan ja'anii kanaafuu waan guddaa guddaa hojjetanii jiran. Gaachanni sirnaa galgala bahee bobba'eeti tiimitiimitti gandee eegu jira. Fuula haaree yoo harkaan qabanii galchuu jiran baay'ee itti gammannee jira. Gaachana sirnaa Abiy Ahmed nu godhuuf baay'ee itti gammannee jira. Humni hawaasaa kun hojii qaamolee nageenyaa deeggaruun qaamni hawaasaa kamuu leenjicha fudhachuun egeree biyyaatiif waan gaarii hojjechaa jira kan nuun jedhan poolisiin magaalaa Baabbilee itti aanaa Saajan Afwarq Wandimuu gaachanni sirnaa uummata waliin nageenya magaalatti mirkaneessuuf hojjetaa jira nuun jedhan. Haala gaariidha gaachanni sirnaa haalaan baay'ee barbaachisaadha. Nuufillee yeroo ganda keessa bubbaafnu nuufillee digaafi fagoodhaa jiru isaan odeeffannoo garagaraa. Fuula haarawaa garaagaraa isaantu qabee fida. Kanaaf haala gaariidhaan jaamama bakka gaachana sirnaa kanarratti. Gaachana sirnaan wayita hojjennu olmaa keenya guyyaa qaamolee nageenyaaf gabaasaa wal dubbisaa hojjennaa dubbatan. Gizee cufaa'u eegbeenya keenyas akka jaba guyyaa yoo ta'eeroo nama lama magaalaa keessa deemnee nama haares laalaa ni qaamne. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baabbilee obbo Abbabaa Lammii gandoota 4 magaalichi qabu hunda keessatti gaachanni sirnaa kun leenjiuun hojii nageenya kabachiisuu keessatti hirmaataa akka jiranidha kan dubbatan. Ganda tokko keessa miseensa 36 jira. Kanaaf tiimii kana keessa bakka tokko jiran jechuudha. Gandi kun tiimiin guddaatu jira jechuudha. Kanaaf inni kunis gaachanni sirnaa kanaan karaa kanaan qindaa'ee kan hojjetaa jiru jechuudha magaalaa kana keessattis. Galgalamma sa'aatii 5tti gaachanni sirnaatti qaba. Sa'aatii 5 boodatti immoo poolisiidhaa fi milishaatu irraa qeebala. Amma ganamaatti milishaanii fi poolisiin iddoo cufamu iddoo sakatta'amu iddoo hojiin irratti hojjetamu adda baafatee ramaddii waan qabaniif galmeedhaan qabaniif sanirra dhaabbatanii walirraa qeebala galmeeffata. Hanga waajjira ijaaruutti ga'anii jiran gaachanni sirnaa waajjira mootummaa alatti ba'anii moggaatti ba'anii waajjira tokko qofaatti ijaarratanii bakka giddu galeessarraa bobba'an kanas ni qabu. Kanaaf sadarkaa kanatti moodela. Kantiibaan magaalaa Baabbilee obbo Kadir Gannaa gaachanni sirnaa nageenya magaalaa Baabbilee eegsisuuf qaamolee nageenyaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuudha kan eeran. Nuti tokkummaa uummataa fi nageenya amansiisaa itti fufinsa qabu fiduu qabna gaafa jennu mootummaan immoo isa hiika qabu
tokkummaan sun maaliinifuu qaba waan jettu gaafa fedhu jecha nuti dhabnee itti rakkachaa turre san nuuf adda baase. Gaachana sirnaa jedhee adda baase. Galtee guddaa nuuf ta'e jechuudha. Daandii nuuf ta'e, ifa nuuf ta'e. Tokko gaachana sirnaa gaafa jedhee fidunne gaachana sirnaa irratti maal hojjechuu akka qabnu adda baase. Tokko haasa guutuu leenjisnee meeshaa waraana magaalaa san keessa jiru guutuu galmeessinee abbaan qabeenyaa meeshaa waraanaa isaa qabate tuuta isaa jalatti sagli isaa jalatti halkan akkaatuma ramadameen ramaddii isaa sanii magaalaa hanga sa'aatii 5 fi hanga sa'aatii 6 eega.